Gareen OBN hojii fi gara godina Jimmaa aanaa Sigimootti wayii ta'e malatti dargaggoonnii fi hawaasni rakkoo bulchiinsa gaarii qabna jechuun sagaleen isaanii akka simatamuuf gaafatan. Komiin jiraattotaa inni ijoon aanicha keessatti hoggansi hawaasa dhaggeeffatu dhabuun rakkoo akka ta'ee fi komii hawaasaatis keenyaan furuu keessatti hanqinni akka jirudha. Keessumaa jedhan jiraattonni kunneen lammiiwwan keenya naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa buqqaanii nutti baqatan osoo isaan ulaa namaa ciisanii hoggansi aanaa keenya manneen gandaa investimentiif dabarsee kennaa jira jedhu. Mana gandaa abbaa qabeenyaa foogiin ijaara jedhee kan kiraayi ijaatti 800 kafalaa jiru jira. Ergasii cufee taa'a waa mana fuudhaa kaafamee jennaa fidee shaqaxatti galtee. Ammas manni kanuma abbaa qabeenya qabuuti. Iyyeessa wanti gahaa jiru hin jiru. Abbaa qabeenyaa inni bulchaa jira mana bulchaa inni bulchaa hin jiru. Oo dhugaa ta'eef. Rakkoon guddaan dura gahaa jira. Yoo dhumni asitti waa himanne shabbaari akkuma haasaa barbaaddi minaamin nuun jedhama. Uummanni deen gaddatu maaleeraa buqqa'e utuu inni barandaa jiru. Manni qabalee uummata keenya irraa fuudhame utuu inni jiru nuti nama keessoo utuu miiccatiin shamuzii adii uffatudha. Fooqii maal ijaarra lammiidhaa barandaa ciisu. Eengadda uummanni sumaaleedhaa buqqa'e namni takkaatti firmate hin jiru. Oromoo isa kaabaa isa kibbaa isa lixaa isa baanna laallu kan nyaata geessu jira kan mana kennu jira. Argitanii kun garuu as keessan galle. Haaromsa shuumii jedhu dhageenye. Garuu haaromsi takkaan hin qaqqabne. Namoonni naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa buqqa'anii aanicha keessa jiranis komiin hawaasni kaasee dhugaatti lammiin lammiif quuqamuu kan agarsiiseedha jedhan. Keessumaa jedhu namoonni kunneen hoggansi aanichaa manneen gandaa abbootii qabeenyaa seeraan ala qabatan harkaa maqaa keenyaan fuudhee nuufis dabarsee kennine sababa keessaniif qabeenya keenya dhabne jechuun namoonni kunneen immoo nu balaaleffataa jiru jedhu. Namaaf shir nuun jiru dhabne wallaahi waa biraa miti abshir jenne namaaf shir baga billaa jalaa baatan nuun jiru dhabne isinii goone birriyaan kana isinii fannine dukkattii isinii fannine jechuun malee akkamitti nuun ifattan nuun ifatina oromummaan dhufne nuun ifatina ilmi oromoo tokko nuun ifatina. Nuun ifatina arras baru ittiin boontanii nu oromummaa keenya soomaaliyaan nu ari'atte. Kan warrabsuufi. Kan nuti uffatu malee hin jiru jechuudha. Sadarkaa bulchaa ta'ee itti aanaa bulchaa ta'ee dhaqaa qochoo kan dhadhaa nuun jedhe nuti. Dhimma mana gandaa investimentiif dabarsuu ilaalchisee hojiin hojjetamee guddina magaalaaf yaadameeti kan jedhan immoo bulchaa aanaa Sigimoo obbo Numeerii Shamsuuti. Namoonni mana sana qabatanii jiran misooma keessatti gamoo sadarkaa isaa eeggate akka jirre ijaaranuudhaaf investimentiidhaaf seera investimentii eeganii sanarraa kan darbe caalbaasiin bahee akka jirra irratti misoomsanuudhaaf wanti itti adeemamee jira. Sana keessas immoo misoomni magaalaa keenyaa akkaataa inni itti jiraachuudhaa qabuudha kan itti yaadame jechuudha. Namoota naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa buqqa'anii aanicha keessa qubatanii jiran deebisanii dhaabuuf hojiin hojjetamee harkifataa ta'uu amanuun yeroo gabaabaa keessatti xumurree keessaa baana jiran obbo Numeeriin. Kan amma namarraa fuun sababoota garaa garaatiin harkifatee amma kana ga'eetu jira. Ji'a tokko asitti waa hunda xumurree jira kana iddoo jira kan qabsiisnu ta'a jechuudha.